nama tudee hangammatti addunyaan irra geenye. Gabaabatti guddate artiin afaan Oromoo yeroo jennu beekumsaan sirbame yeroo jennu isa kana beekumsa kana Rabbi hunda keenyaaf haa kennu. Beekumsi kun akka Oromootti yookaan akka Afrikaatti akka an artist Kadir Jawu qofatti osoo hin taane akka addunyaan guutuun itti ragaa baatettis dhugaanis seeraa fi heerri kitaabni muuziqaatis sirbuu namuu ni danda'a. Beekumsaan sirbuu garuu namuu hin danda'u. Beekumsa moo callifnee sirbuutu addunyatti nu ceesisa, kanatu nu ceesisa. Dhugaadha. Deem karaan hundi suma geessaa bar. Iddoo geesse suma geessa. Bakka barbaade karaan hundi yoo deemte suma geessaa bar. Garuu bakka garaa hin kee yaade sin geessu. Tahariiba bakka itti deemtu hin beeyne calliftee deemuudha. Meegaa walumaa galatti mucaan akkanaa kun isinitti hin tolu. Namatti tolaa miti. Artistiin akkanaatis mi'a fiilmiyaa namatti tola. Qooda kaayuu beeka. Ammas akkanatti yoo afaan keenya baanee barsiifne malee teknoolojii fi saayikolojiidha barri kun. Yoo akkanatti baanee beeksifnee barsiifne malee eenyumtinuu dhimma keenyaaf nu dhimmame nu beeksisa yookaan nu ibsa jettee hin yaadin. Sii kana sumatu if ibsa. Eenyumtinuu sin ibsu. Dhimma keetiif akka namni biraa siif dhimmamu hin abdatin dhimma keetiif siitu dhimmamuu qaba waan ta'eef ofii keetiif dhimmami. Kun beekumsa guddaadha jechuun siin jee yoo hiikkatte mi'a filmiyaa fil ajaa'ib. Duuba gara kaaniin feesbuukiin kiyyaa guddaan yeroo gabaabaadhaaf ni uggurame wanni uggurameefis dhugaa keessaniif. Feesbuukii qabdaniin beekumsaan nuti qabsoo irratti qabsoon tun qabsoo teessanii. Dhugaan kun dhugaa keessanii. Kan nu maraachu haqa keessanii. Kan nu ajjeesisiisu haqa keessanii. Kan namaa gad nu godhee namaa gad osoo namaa ol taanee jirru haqa keessanii dhugaa keessanii. Kan namaa hojii waliin nu fixu haqa keessanii. Dhugaa keessanii. Wanni biraa iccitiin tokkolleen hin jiru. Kana namuu dirqamni qabsoo kunoo nu hundaaf dirqama. Yoo nama akka namaa taane yoo garuu nama akka namaa ta'uu baanne dirqamni keenya maal akka ta'e hin beeknu nuti ulaagaa namummaadhaa dhiira guutee miti ulaagaa namummaa dubartii guutteedhaa miti kana amani. Fiksidii qofaan siyaasaa'u. Kaniin siyaasaa'u beekumsa addunyaadhaati. Kaniin kitaaba irraa qaree kaniin bakka jiru irraa qaree hin dhufee uummata kiyyaan qaraasisee sammuu isaa banan bireen washiin godha. Saayikaatiristiidha. Hayyee ummanni sobaan yookaan dharaan garaan isaanii bokoke jetti jechi kun nama jecha afaan Oromoo beekuuf namni jecha hin beekne nama miti siin ja'a. Yoo jecha haasa'uu beekte qofa dubartittis haasa'uu qabda dhiiratti illee haasa'uu qabda namatti illee haasa'uu qabda yoo jecha haasa'uu hin beekne faayidaa hin qabdu. Hoggaan jecha keessan laalee feesbuukii irraa wallaahi jecha xixiqqishaadha. Osoo waa meeqa isin barsiifnu osoo waa meeqa asirraa dubbannu. Jechoota nuti jennu kana yoo baraf jirti ajaa'iba. Namoonni sobaan garaan isaanii afuufame yookaan bohoke sin ja'ala. Laal jecha afaan Oromoo laal. Dhugaa garaa isaanii hin quubsu yookaan beelan baasu sin ja'a. Asoo afaan Oromoo laal jecha afaan Oromoo gurratti mi'a wayaan sagaleessa afaan Oromoo mootii moototaati wanni jaaniif kanaaf. Namni hangammatti afaan Oromoo haasa'uu dhabeeka malee akkatti haasa'uu fi dhandhama afaan kanaan beekne. Afaan Oromoo afaan federaalaa nuutu godhuu danda'a malee nama miti namaan naa godhu jettee naman kadhattu. Kun dogoggora nama kadhachuun na bilisoomse jettee nama kadhachuunis dogoggora. Hunduma keessanuu I love you. An kutatti isin hin beeku ilmaan Oromootti isin beeka. Ijoollee Arsii jirtuuti isin hin jiru, ijoollee Harargee jirtu isin hin jiru. Nuti Arsii miti, nuti Wallaggas miti, nuti Shawaas miti, Harargeedhas miti, nuti Oromoodha jechuudhaan beekan. Walii gallaa.
jechi kiyya guddaan isa kana. Nuti Oromoodha. Kana achi maqaa biraan qabnu moggaasa biraatis hin qabnu. Ilmaan Oromoo akkam fayyaa nagaa keessanii yes. Kanumaan beekan hunda keessan kanatti isin beeka. Kana hoo shanyiiti yeroo gosaan isinitti lakkaawwadhee hunda kee ka jimmarra tinaateessus kaarsiirra naateessus kaanis gosaan sitti galfadha wallaalummaan qabu dammadinaan dura jechuu kiyya. Waan hin kutaadhaan isin lakkaawee jirtu isin hin juuf hin qabu. Ilmaan Oromoo nagaa isinitti haa toluu qofan jedha. Isin Oromoodha jechuu keessan qofan beeka. Kana achi waa takka hin beeku. Abbaan barbaade beekuu danda'a. Ani kadirittiin amanu kun immoo isa kanadha. Oromoodha Oromottiin amana. Isa kana. Mirga kooti. Duuba gaa sammuun wallaalummaadhaan hidhame yoo beekumsaan ni ka jette si ajjeesan si balleessan si qalan. Beekumsi isaaniif biratti haraama firratti haraameessan wallaalummaa ofirratti halaaleessan. Laal jecha kana. Dhaggeeffadha. Eegaan jechoota kana jedhe booda gaa I love you dargaggoof shamarran biyyattii yaawwaniif manguddoon uummata Oromoo kabajamoon kan kiristaana kan muslimaa kan waaqeffataa kan protestaantii qabsaawota akkasumattis hundumti keessan ilmaan Oromoo kan badhaadhina deeggartanis kan kaafaa deeggartus kan abaa deeggartus welcome shanyiiko. An dhimmi kiyya dhaaba siyaasaa keessan osoo hin taane an dhimmi kiyya isin ilmaan Oromoo ta'uu keessan qofadha. Wan dhimmiin qabsaa'uufoo fedhu dhagaa xiqqaallee isinii darbadhe hamma humna kootti gammachuu keessan arguu qofa. Ofii kootiifoo biyyee uffachuudha. Wan biraa tokko illee miti. Akka hooggantoota gurguddaa taatan, akka qabaattota sooressa gurguddaa taatan, akka sammuu gurguddaa qabaatan, waa hunda akka qabaataniif isa kana hoo ifirraa inni isinii kennaa? No. Rabbii keessatti isinii kenna. Garuu akka Rabbiin keessanitti isinii kennu hangam beeku. Hangin beeku hangin baradhe kunis. Hammin baradhe kunis hammumaan abbootii teessan irraa baradheedha yookaan isin irraa baradheedha. An isa kanarraa hin dhimma qaba shanyiiko. Kana na hubadhu. Dhaaba barbaadde taateef sin jaalladhu dhaaba barbaadde taateef sin jibbu. Dhugaa kee wallaaluu irratti garuu eenyuma ta'e sin jibbaa. Dhugaan kan kee dhugaa Rabbiiti waan ta'eef. Eenyummaan kan kee eenyuma Rabbi sii kenne waan ta'eef. Ati shanyiin kan koo idduma hundatti mataa akka wal qabattuufi kan himee qabade kan himee qas daara'u. Isa kanati. Akkanan wal bituu ni dandeenya. Yoo gartee dhaabaan kan wal facaafnu taate Oromummaa keenya facaafna waan ta'eef bu'aa tokkollee hin argannu. Ammallee mirga irratti waliif galuu qabna malee siyaasa irratti waliif hin gallu. An qabsaawaa mirgaati. Oromoon qabsaawaa mirgaati. Qabsaawaa siyaasaa qaati miti. Gaafiin uummata Oromoo Oromiyaan tan Oromootiidha. Qabeenya Oromiyaa irratti abbaan adaadha kun gaafii siyaasaa barbaachisu. Gaafii mootummaan Itoophiyaa nu shawwaduu barbaachisuudha. Siyaasa dalagummaa barbaachisa. Isii tana siyaasaadhaan akkayyuu nu godhanii nu faffacaasanii dhaaba nu jidduu kaayanii siyaasaa nu jidduu kaayanii waa hunda godhanii duydaa garaa walitti nu godhanii adda nu facaasanii biyya teenya irraa duydaa garaa nu godhanii biyya teenya nu harkaa saamuu siyaasaadhaan barbaadan. Nuti garuu siyaasa warra oofu kana jalatti beeyne mirga keenya irratti walii gallee yookaan Oromummaa dhugoomsinu taate wallahi guyya tokkotti bilisoomna addunyaanis nu dhagaya walis ni dhageenya Rabbiinis nu dhagaya. Dhugaadha. Dhugaadha shanyiitiyyaa. Dhugaadha. Duuba gaa Dr. Ali Birraan abbaan keessan kun kan diiname keessan irraa daakedha. Qabsaawaan keessan ka jalqaba isa
waboo duraas eenyuma dura abbaa keessanii waa hedduu nuuf taasise beekumsa hedduu nu dhaalchise rabbiin yaadannoo jarra abbaa gadaati yaadannoo ilmoo bultuuti yaadannoo mul'is gadaati yaadannoo abbaa biyyaa faadha yaadannoo Nadhii Gammadaati Alii Birraa jechuun yaadannoo Taaddasaa Birrooti isaan ta'u oomishe nutis kan arrata warliftoonni arra jiru kun isintu nu oomishe yaadannoo keessanii dhaloota boruutiif rabbi isaanaa fayyisu du'aa godhaaf duuba gaa kabajamoo ilmaan Oromoo dhimma jabaadhaaf hin dhufe dhimmi jabaan kunis kan nu barsiisuu fi yeroo hedduudhaan deddeebi'a kan nu tarsiimeessu kan beekumsa nu dhaalchisuu fi kan fuulduratti nu tarkaanfachiisudha artistii wanni isin keessatti kalaqameef kanuma akkuma addunyaa kanatti hujin tiyya qabeenyi isinuma kana qofarratti dalaguudhaan qabeenya biraa ka dalagatu miti saadii damee afur waa'ee Oromootti irraan taasuma gubbaanaa taa'u argitanii anaa barreessu argitan dhimma kanaaf jecha feesbuukii kan koonarraa qaban feesbuukii miti ka dalagu an qabrii tiyya keessaa hin Oromoo jee dubbadha rabbiin kiyyaa'oo halaal naa godha qabrii tiyya keessatti shaadaa booda Oromoo jeetiin bada wallaahi billaahi madaan dubbii ummata Oromoo asitti madaayetan akhiratti rabbi na fayyisa yoona sirritti rabbi na fayyisuu baate yookaan dhaloota ilmaan keessaniitiin rabbi na fayyisa madaan amma daa'e eenyumti nuun beeku hoggaan koflu bar akka garaan isin hin banneefin hoflee gammadee akka isin hamileen hin cabneef deema malee ani madaawaadha akka malee madaawaadha na dhagaya viidiyoon osoo mana hidhaa keessa Johar jiru osoo asii waa meeq tahaa jirru warroottan viidiyoo san gallakkiftanin baana warra isin jalaa fuudhee gad dhiisee miti isin gurra barbaada yookaan nu argaa barbaada kaleessa maaf gadi lakkisin viidiyoo san kaleessa osoo wanni kun ta'e kaleessa viidiyoon kun kate kaleessa arra miti osoo mana hidhaa keessa jiru dhugaadha hin fudhadhu yoo kan naan jettu taate qacelfama uummata Oromoo qabsoo kana fudhadhu yoo kan jettu taate diina uummata Oromoo waan taateef dirqama fudhattaami seera heeraa fi seera uummata Oromoo si hoogganaa ni fudhatta dhukkee sirraa kaaseetiin si fudhachiisa dogoggora kan kee uummata Oromoo irra si hime dhaggeeffadhu sangaan wanni inni jedhe kan naqalee otoo hin taane kan na takaaleetu na galaafate jedhe dhaggeeffadhu hedduun qaban viidiyoo Johar wajjin hedduun qaba hedduu Johar qabsaa'aa siyaasaati miti yeroo hedduudhaan qabsaa'aa mirga uummata Oromooti jakki Johar qabu yoo kan jiraatu ta'e islaama ta'uudha tokko yookaan Oromoo ta'uudha inni biraan jiru yakki obbo Baqqalaan qaban kiristaana ta'uudha yookaan Oromoo ta'uudha yakki biraan qaban
kanumatu yakki Jawaarfaan itti hidhaman. Mootummaan garuu akka Hacaaluu fa'aa inni ajjeesisiisee godhuudhaan sababa OMN irratti intervii godhuudhaan kan waan meeqa shira meeqa xaxee nutis miidiyaa kanaan isa dadhabsiisaa jirrudha. Dandii isa dhorkachaa jirrudha. Kanarratti ragaa nurratti baasisiisuudhaaf Hacaaluu nyaachiftanii miti. Si warri siyaasaatiin baana. Arras viidiyoo san baaftanii Haja yoo gallakkiftan waa hoggaa inni dinqisiifatu bilbilaan Hacaaluu wajji hoggaa haasa'u gallakiftanii dhiira nyaachisuun amala keessanii ni bartan OMN irraa ari'attanii mitiire mana hidhatti firraa galchitanii mitiire dhugaa isiniin himu. Ilmaan haadha raawu ana jaal milkiitu siin jee barcuma kiyya kabajamaa odaa bultumirraa ana waboo foors abbaa waraanaati. Ummata Oromoo irratti siin jee mee dhugaa miti ummanni Oromoo haa ji'u. Bilchiginaaf ragaa irratti bahutti jirtan viidiyoo sawwanni gootaniif jecha isaanii dhugoomsuudhaaf san gootan isin rabbii kaniin isin amanuuf obboleessatu obboleettii nyaata bara kana jaarsatu jaartii nyaata jaartitu jaarsa nyaata laamrootu obboleessa taateeti obboleettii taateeti Hacaaluu nyaachifte isin maalittiin isin amana kitaaba qabdanii kitaaba rabbii qabdanii rabbi irraa nutti ergamtanii moo Oromoof waa gootan yeroo nuti bu'aa bayii meeqa keessa jirru balaa meeqa keessa jirru kaleessa osoo Jawaariin hidhamin viidiyoo samaa gad hin dhiifne. Sababbiin har'a isaan mootummaan itti qaban guyyaa Hacaaluu ofiif ajjeesanii dullaan ofii dheetii iyya miti. Sababbii guyyaa sanirraa lubbuun meeqa galaafatamte kan Jawaarfaanis galaafatamanii qabsoon ummanni Oromoo bara meeqatti dafqine jiruu jireenya keenya itti dhabne hoggansa san dhiiga keenya anafaadha ka kanatti itti daarawe. Hoggansa kaayuu naman dhiba hoggansa dhiiga keenyaan keenya Jawaar nuyi ka dhiiga dhangalaase nuyi ka dafqee hoggansa keenyatti kennate. Nuyi kun qabriidha jira hiriyoonni kiyya. Arras kaafee maraatee kun qabsoorra jira. Hawal dubbannu malee nuyi isinii miti isin mana keessan owwaa keessa jaartii teessanii hojjeteessan nuti jaartii keenyarraa maraannee ilmaan keenyarraa maraannee ana. Mana keessa teessanii osoo qabsoo gartee qindoomina hin qabne bakka irraa qabsoo isan hin beeyin. Qabsoo teessan tokkummaa hin qabne eenyu hoogganaan keessan akka ta'e hin beeyin. Teessanii goota nyaachiftan jechuu kiyya. Kala isaas akkana jechuu kiyya. Abban gocha san goote osoo qabsoo meeqa keessa jirru Jawaar qabsawa kan hidhame hundi isaanii mirga ummata Oromootiif hidhaman. Hacaaluunis wanni wareegameef mirga ummata Oromootiif. Hacaaluu laamroota hojjeese ebelutu hojjeese hin beeku haasoo kanaan. Qabsoo ummata Oromootiif wareegame. Eenyu wareege? Diinatu wareege. Qabsaawwan ni wareegama. Hundi keenya wareegamuuf keenya. Anis wareegamummaaf hin qophaa'ee ta'a. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Abbootiin teessanis hedduu wareegamtee jirti. Bu'aa wareegama isaanii garuu hin arganne hin gammatti. Bilaash gootan dhiiga isaanii. Bilaash. Sirrii teessan dhoofadhaa hin jenne rasuulli. Rabbi hin jenne. Hin jenne. Yoo dubbii rabbii beektu. Matsaaf quddisiin beektan. Quraanan beektan. Haasa'u gosa meeqa isinitti haasa'e seenaan beekan. Yeroo leenjisuun dhaga'an. Kun dabballee ummanni Oromoo kaa'e ka qajeelfama qabu dabballeessa kiyya ana kadir martuudhaati. Ijoolleedhaa miti ani. Isinis ijoolleedhaa miti. Saba kabajamaadha isinii kun.
Kanaafin isinitti haasawaan. Ummata firiin qabne yoo silaataatan isinitti haasawaan. Kunni sirraa dalagadhu isin qabu. Hojiin qabu waan ta'eef. Garuu dhirti meeqa sochi keessa teessu dhirti meeqa boollatti dhumtee waan hin eegala kana galmumaan hin gaamalee abadan irraan deebi'u. Fedhu miidiyaadhaan fedhu lubbuudhaan akkuma fedhettu. Gochaanis jechaanis qabsoo uummata Oromoo namaan hin dhiifne. Takkanatu bada takka abjuu keessatti dhugoma. Mana keessan akka viidiyoo teessanii mana keessan keessa viidiyoo gadhiiftan. Jawaar garuu gochaan mana hidhaa keessaa gubachaa jira. Jiruuf jireenya isaa dhiisee. Kanan wajjin kaatee maan dalayne ummata kanarratti maan qindeessine maa hiriiraan baafne viidiyoo gadhiisuudhaani olaantummaa Jawaarii fi hoogganaa ta'uusaa Jawaar siitu nu hima. Hooggansi barboo namaa miti hoogganaa jechuun heeraa fi seera sirni ummatni Oromoo tumeedha hoogganaa jechuun. Waa'ee hoogganatu hin beektu. Siitu nu hima. Isintu nu hima. Ummanni Oromoo tolchee beeka. Kadir maal akka ta'e tolchee beeka. Jawaar maal akka ta'e tolchee beeka. Isintu nu hima. Tooftaa kaleessa OMN waada jiruun gurbaan tarbii godhuudhaan sababii san ta'uudhaan gurbaan dhaawame. Ifi biyyaa labbaatan. Tikishonii iyyitan biyya keessaa biyyaa alatti baatan nama ibiddaa kannitanii. Keezii UN itti tolfattan. Arras viidiyoo kana fiddan. Jecha biltsiginaan jiruuf jecha kana walirraa waggaa qabne. Ragaa ba'utti jirtan jechuudha. Jawaar fakkaatanii risaan fira fakkaateeti shimbira nyaata. Rabbii tokkicha amanna malee nama naman. Rabbiin na qofa amanaa jee malee eenyu isin nabii isin. Bara kana obboleettii fi nyaata. Abbishee garbaatiin si himaa dhaggeeffadhu. Abbishee garbaa obboleessa waliin dhalateetiitu. Abbisheen keenya yeroo sharrii xiinxaluu deemu yeroo onneen isaatii fi ayyaanni isaatti ka'u dhaggeeffadhu haasawaa kana laata. Qaccee alangeeti afaanin cicciniinaa jeen obboleessuma Abbishee garbaa jaanii beekadhu. Eenyuun jaa Minilik faadhaan jaa. Hoggaa gartee sharrii maluu deemu hoggaa isin argeef qaccee alangee sana gartee hanyan godhee cicciniinaa. Hoggosoo inni qaccee alangeen cininne daddafaa rukutaadhaa jeen. Yoo alangee sana osoo cicciniinuu itti dhiiftan isin barbadeessa jeen. Achi gubbaa siirii qaba. Dhaggeeffadha obboleessa tiruutu jee. Yeroo diinni kun Abbishee garbatti dhufu Abbisheen guyyaa san rabbi isaan beeksisee Abbishee garbaa kun alangee qaccee nyaachuu dhiisanii quba isaanii nyaatanii fixan quba isaanii shanan kana harkatu harka nyaataa mire. Qubni abbaaniif kaayee ajaa'aa. Harka ifirra nyaatee Abbishee garbaa fixe. Akkanatti quba isaanii ifirra nyaatanii fixan jedhan. Seenaadha. Ajjeesanii hanga Gondaritti horro guduruutti irraa qabanii shorreessan horiidhaan lafarra. Ammas iccitii tan amma seenaadhaan isin hime ammas quraanaanin daliila isinitti baasa. Sirrii dhoofadhaa. Jecha nabii ji'uuf sallallahu alaihi wasallam ni amantanii. Eka. Hin amannu jechuun kafaruudhaa mire.
بالك اللي استانو دريه اللي استانو نما كلام ربي تو كيف يامي ره أصاب نبي أمانة ما خلولا بدري وجلول كبجما أمانة ما قدار أجي فات كبسوا قدار نبي برتي أمانة ما غافنا نبي ربي مكة أفساني سينو ديمان رحمته في نجين ربي أشرف الخلق سيد العالم شمس القمر محمد الأمين صادق الأمين صلى الله عليه وسلم رسولك يجرد رسولك يسندرد رسولا جالدون رسولا بركة كم مراتو تجار رسولك يمراتو تجار جالات Anggairo ti male serba kaisa sini fin disan. Rasulullah ke som farsu tim bada. Uga sini mu. Amma ka sotai sani jechan akke simbe tani tuani sambe kanin gamma ci si wanje fi male madanti ya rasuli. Kanin ang gamma ti farsa jiru sama ta konsei rasuli. Sifase ti vakati rasul ki yang farsa jirang gamma ti. Rabbi yang farsa jirang. Walalo ti sani. Walalo ti yahun dirabbi kabti. بإذن الله إن شاء الله خراني نرتب بدوس كنوما كان ينكب ساوفيس كنوما وبانا كي كان كنوان ديف خباك أجل الله دنا مباس نوري بيكم سايسا كنوان ديف رسول جلالي में खफाराते इंजिरो खकारो में मले खदो में इंजिरो खकाराते हैं मले كم بدأت إنجيرو خناريفته ماله أنا كيرو رسول تسينجي أنت كيرو رمودي من كيرو رسول جبابت كيرو رسول إنيو عن صداتو وقام ما ترى مولا فخايا وانديف كيرو رسول كيرو وابو غوتوتي كيرو يربا غداتي كيرو هجادم إفا إفا Eja ya kaisa ti hasaw ya kaisa ti rasulan diso ka. Rasulan mafin disa. Isang mali umbari ti change, isang mali miya waso ini. Mali mi rasul ka ya kaisa disa. Khabiratu ni dubbatama. Bare dile jecha kotit, bare dile bifa kotit one day. Ola iso mi, ijun dina dawata. Ijagutudan, kayon kiyas rasulah kiya chuna kayama. Kapson kiyas na kayama. Hayyamu batus ofifin dirqaman hayyamsiisa. Hayyamu batus seefin inti seena. Dhugaadha. Duuba namni kuni ogaa rasuulli rabbii kaabaa cabsan daliilaan fidutti jira dubbii tanaaf. Dubbii bayaana qabdu. Maal jee barreesse asaabaa keessa amanamaadha isiniin jee nama gartee karaa bakkatti deemtu arkeetiin tala takka barreesse yaa warra makkaatii jee xalee barreessa. Dhokotee asaabaa nabii amanamaadha. Hamtuudhaaf hin barreessine garuu inni sodaatee akka harka kennaniif. Yaa warra makkaa cifraan rabbii gargaaru guddoon laal hoggaa cabsuudhaaf rasuullichi qophiirra jiranii beekadhu kan sirrii tana barreesse waan isin fiduu deemtu dhaggeeffadha.
دبي أنا هو دبي أما تاتي تنرتي كذا دبي رسول زاهرتي كم تملي منامتني كم تو رسول ربي زاهر ملأ منام ميت وري رسول جه دبتو زاهر ملأ منام ناس هوتي منام ستي عصوان جرو زاهر رجعي بق منام كيسا زاهر السباسا جرا رسول أكا كريستانا تسدقو مادا أكا يهودا تسدقو مادا عالم الرت تسدقو مادا جالتا ماداس رسول ربي كريستانا براتيس مسلمة براتيس إنيو براتو رسولي خنا من كويني خبجا مرجنا ما أنا بشر مثلكم رسول جو أنا ما كان ماتي خجو إرجع ربي برانا تلفتي ماله رسول ربي مراتا راسيمت فيا ما أنا سواء يو بيتو تاتم بانا أبودين ده سما أنا ناسو يدي براسو كرمت تكدين أنغلاتو هاسو بكر رحم مارا نينكم نكرم كدين نيتو garansi wa ba dachu danda me tana kai sattin rabbi rahmat isani ha godo akhakiye khiya haji adam da saddo datin sifida haji adam khiya buburre ka udallu ko isininje hogga isin arabsu hogga gamtani fi ya buburre ka udallu ko isininje abba fete gafat akhakiye khiyam bana tokkicha barentootiin baana ichiti garatti nyaate male ichiti qabsoo oromoo akka keessan kana fuudhe diinaaf hin kennine ogga akka Haji Adam kiyyaa taateen siyaamana male ichiti qabsoo oromoo fuutee tokkana goota nyaachiftaa وفي بكا غوتا سن قبچوف بكا ديرا سن قبچوف سودان صوبان كوني كان غوتني جوار جالتني والله كانوا جيبو ميتي كانوا ميدي كانوا جالتو دمالي فكانا من ما جيبو نما ميدي بيكو نما جالتو نما ميدا نمسين جالت دجيو بقى دجار رسول ربي يو كان جاللا كغل منسيغو يو كان جاللا ساسن غلما يو غودن ديسي قفا I love you جيجان يو كان سيغلا فتا يو كان نيغلا فتا اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق هقران قرأون بيغولا بيكون قرأولا يا شنيدي خبجمتو نميا ودا جيفت قررت ميا وفان رموت سيني خاجرة نفاقلو ملي دوثنا لكيفت جوبات مال لكيفتاتي خشمرن غرتي كلها قال شمرن ورمو كلها قال لك اسمه حسو كنا دغيفتات ورمو خوجا ماتات وانت تكشو بكنا ديمت دغيفتات كنا يس سمون كيسن كنوا هنكنا نمنو سو طياره خلقومو اسو ميك خلقومو حسو غرغدا ميك اسو دغيفتو قبدنيمو حسو كنا اسو نورا فسن لما كيسن دال كيفتو قبدنيمو الرجا واقو فاني سين كيسن جرنا بودين ديسن hanga sani le gauban hanga boti tenya le gauban wanni katenya tu mala ka boti tenya geesini maka sani tu daun nurati zalimumma da afan waraka kenya kanan abodin tenya wame ka khalay kharra kon gandu makaysa deme abbalu ma farka dawu male hayfte jiratun jiru waan kana shubbisa waan kana girrisa namtichi sun laale bar maqaa kana isin baase
helleefaa maandoo inni oli galtanii yuutuubii yoo dalagachuu barbaadan helleefaa kaadhotii teessanitti yoo dhohitan tirriifaa yoo dhohitan tana barbaadan namni ni akka aadaa abbootii teessan gaara dheetee haadhotii teessanii hojii sirbaa baate aadaa qabnaa aadaan teenya haraamii miti aadaan teenya gartee waliin sirbinee galu gammadu shaggooyyee maandoo inni oli galtanii kalee isa isin garsiise kula maal bililleefaa hedduun isin garsiisaa jira kun gitaara kan isin garsiisu kanatti muuziqaa afaan addunyaatti maan taphanne ezikrii rabbii tiin alatti hin baane nashiidaa isin garsiisu jira kun nashiidaa maan goone oromummaa tanamaa kanatti hin guddifne feesbuukii kanaan fayyadamuu maan beekne tiktookii maan fayyadamuu hin beekne woomatti xiqqishoota akka taa'ee barreessa sammuu ta'ee jijjiiri na jala deeme jijjiiri feesbuuk kanaas hordofi qabsaa hordofi leenjifamnee sitti dhufne waan ta'eef hordofuu baattu dhiisi gantuu waan taateef of hin beektu hamma kee hin beektu waan taateef hamma keenya beekuu hin dandeessu nama kijibaan jiraattaa waan taateef hin dammayne badaa waan taateef jecha ma'anaa qabu dhaggeeffachuu sammuun kee hin danda'u waan taateef wallaalummaadhaan sammuun kee boko kee waan taateef wallaalummaadhaan sammuu kee diilallaa'e waan ta'eef teesseetuma goota nyaachifta dhiira nyaachifta duuba asaabaan kun yaa warra makkaa jedhe humna jabaa rabbiin gargaaruutu isinitti dhufuu jira cabxanii jirtanii amma mala maladhaa kararraa maqaadhaa jeen xalayaa tana barreessee nama kana kenne intala tanatti intalti fuutee qajeelteen rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam quban qaban namni kun hoggaa xalayaa tana barreessu jibriil itti dhufanii alayhi salaam malaayikaa kana akka maleedhaan isa jaaladha tumsa keessanillee muuziqaan hojii malee ibaadaa tiyyaa miti muuziqaa qabsootee isaanii itti godhee malee waan deemee ittiin farshaan ittiin dhugan qaban ibaadaan ibaadaa tiyyaa osoo qeerroo leenjisin osoo leenjisaa tokko hin qabaatin kaaraatiin beektaa osoo nuti isin leenjisin akkamitti qeerroon kareessas qeerroo keessa deemnee kutaa hundarratti leenjisaa baanee bar hoggansi waan biraati bar kaleenjisu kana bar haasa'u kana dabballeedha kaleenjisu hoggansi waan biraati ulaagaalee qabsoon beektanii dabballeetu qooda guddaa qaba qabsoo keessaa dabballeen kataa'ee leenjisu kana ni hima ni dubbata dabballeen ni barsiisa hin beektanii dabballee qabsoo beekaa malee qabsoo tana qoradhaa akkasii beekaa malee hay namni kanuma keessanitti haasa'aa dhufee dabballee dhagaa dabballeetu leenjisaa miti dabballee ni barsiisa ni dammeessa artiidhaan dammeessa bifa tooftaa garaagaraa fakkeessatti dammeessa bifatti na oofuu asirratti isiniin himu garuu dhaggeeffadhaa dabballeedha asirraa waan isin nuti leenjifnoo tol guddatee dhooha wanni naasa'u kun guutuu oromiyaa irratti naasawa uummata gurguddaa na dhaggeeffatu jira humna gurguddaa na dhaggeeffatutu jira dabballee kun dararamaadha hojii qabsoo keessaa hojii ulfaattuun dabballummaadha ni ulfaata dameetikaa jira qaruuxee jira damee qabdii mi wanti kanumaa jecha nu jeessan malee maaliif nu jeessa diinni maa hamma keenya waan beekuuf nu reeba tuttuqanii waa hedduu nama dubbisan mataa qaqqabannee yaa'u jirra kaayyoof mataa qaqqabannee deemna kaayyoo teessaniif malee waan biraatiif kaayyuma teessanittu isin kadhannaasa maali uummanni qabsoo isaanitti kadhatan if keessaa baasaa malee amala akkasii amala wal tuffii if keessaa baasaa wallaalummaadha amala asiidummaa of keessaa baasaa wallaalummaadha rabbi biraas dallansuu isinitti fida jaamummaadha yashinyiitiyya kun bilisummatti isin hin geessu hamma walii beekaa malee hamma dubartoota keenyaa hin beeynu hamma dhiira keenyaa hin beeynu feesbuuka kana gubbaa wal xireessuu malee kan maqaa wal balleessu wal tolchu wal faarsu hin jiru jaalalummaa malee
ربي الراو قودا مال قبض ربي ننقو بلي سكرتين جالتني جنة سين تنقو بلي تيفر جالتني جنة سين تجي اسم النبي ألا سا أمنتي كما أمنتن أكربين جي أنا لك كم أمنتن أنا فين كلوبر أرمو ما نسكنا متكا شنين الدنيا تنا كبجولي كبتي كما في تس تمتونا في الكنتو والستر بلي سديفا مولي قوتي شنو من الدنيا تنا إسني كنا كدم ميت أني في إرتمي كبولة تلومي وبليك يا سكوب باي سنداوت إيه برمي كتا إيه تا إيه سنجربي تي نملك كي يا اسم بيكون جرو عندك ما تصلتنا كايا أنسي أنا نادتها دوبا بريسي نمني كن بريسي يا ورا مكاجي هم نجب دود فجراتي في قد جيت الله بريسي يصير ريفين سخيس لوغي فتش شاشي تيته دمته جبريل رسول ربي تلفن اتشتي باسه جرا مالي في اتشتي انتم بربا شفتي باسون dhaggeeffadhu ma ana dhaggeeffadhu hiikkadhu namni dubbiin hiikkanne namni faalallaalle nama miti jedha rasuul rabbi oromoon sanoo siin jedha duuba gaa asaabonni jala qaceelan intala tana eegu deemaa qabaa jedhanii rasuul rabbi jala fiiganii qabanii fidan qabanii hoggaa fidan askanni jennaan waraqaan qabu waa takka harkaan qabu jettee kakatte ربي بكيسي ورقة خيسني بيكامي ورا ملا باسون در ربا ملاتي من ربي ورا فرما كاتي نما ناتوس أجلات لتوتاس الراسي وتي كبسو بلا تنجر تنو بلا يجي خليس كبسو بالسكناتي فركتهم تن الراس كبسو يانتي فركتهم جرتن أنا أفقرو أنا في سمة أوروموتي فيس والله أنا أوروموتي يتم بلسوما سبني كياس أوروموتي يتم ربي بلسوما والله أوروموتي يوم بلسومو بعده أنا المونا ما تيجي يو أورومو تيسمني أورومو ما نبي نسوي مبات والله أورومو نامتي هو ربي متي ربي ما ساتين كرو أورومو قد يبلسهم سمله الرأس أنا كدير وياني ندي كمدنا درا بالله سيت جرب بقى نيات يا وقو نيات ملينا ميغا نرا كيرو oromo كدينايت برتا oromo ميغا ناركت سقالت اسي بدنا رتكب سيفت فيرا oromo تجي هنكايو دين oromo نفتنيانيس دين oromo همبك كناچ سمني كي oromo دركا من كم وياني دكروفيس نفتنيا دكروفيس كبسونا رت جرتانيس وام براسون ويانو ما دكرو جرتا مالك كبسو oromo دكرو تنجرتان كبساون oromo كرو كدكرو كبدن جو عرفانا توي وياني نوسو oromo بدچو واتي كبسو تنكاتو إما متى سيتي فلولتي ماله إما خديري فينيتي إما خياف نمات وياني تنال إما مجيء oromo راف وياني دمم تيجي no إسي اسمه لك كتات يركيت إنجرا نفتني اسمه لك كتات يركيت إنجرا وفيديو أفا ولت بينو أفان oromo أسويتو تنا تافا ولت بيني تافان تقري أسويتو ليس أكو ما خلي سنتش جرجرا جرتري come down هذا بدأ قريدا لقوا هذا لقوا يو ولت أرارم نللي خنجام غافا کرتے وان oromo بربادو سن قبصون تون كلمة جيسي أركني سن غافا وان إساني وجي ولولا تريف أركني سن
gaafa qabsoon irratti qabsaa'aa jirru tun takalee sanaaf kan namtee mire taboru tun gaafa isin galma geesse wayyaaneedha gootowwan jettaniin arraaf garuu gootowwan kiyya kamanidhaa jiruu fi ka wareegamee fi ana malee gonni oromoo ana kadir malee daaneel kibrat yookaan kaleessas qabsaa'onni gameeyyiin oromoodhaa osoo kan nuti dhumnee oromoo irratti cilooyinee daaraa taanee jirruuti opiniyoon takkaa qabsoo gootee hin beeyne tan ufixaa baate nuka yeroo oromoo dhiisanii isaaniin goota keenya abbichuu keenya lammishee keenya maariyyoo achitti kaatan nuka nammoo asii arrabsita maraataa jettanii isimmoo rabbi araarame isin yaa godhu arraas kaatan kanuma nuti akkana dafqinees gubbaa dalaynu kana yaa ifin beene dura if arkaame yaa warra siyaasaa hoggu takka amaaratti nafxanyaa oromoo gurguru hoggu takka tigreetti oromoo gurguru yaa warra siyaasaa mirga oromooti hoggu takka tigree gurgurtan yaa warra siyaasaa hoggu takka amaara gurgurtan gruppiin lamaantu wallolti ta tigree nu gurguruu barbaaddu fi ta nafxanya nu gurguruu barbaaddu oromoo irra wallaltee walfixxi isiin lamaan oromoo siyaasa isinini wanni si walfixxi iban isin jecha walfixxi isin fakkaate oromoo jechamoo oromoo gartee ammas qopheessaa jirti ta'u amma wayyaanee nu gurguruu deemtu ta nafxanya nu gurgurtees kophaa tara jidduudha warra akka kadir warra akka jawaar firraa galchan ittiin fayyadamanii boolla firraa naqan duuba garagalanii fi nyaatan abbootii teenyaas jaarraafaas waa qofaas kanuma godhaa turan akkuma nu godhan kana siinimu silaa qabsaa oromoo kan seenaa fi heeraan kan hujiidhaan raga'e nuyi kan faaruu qabus oromoo irratti nuyi kan qabsoo bilchiginnaa kanaas kan wayyaana siraase nuyi itti hidhamnee itti tumamnee itti saree taanee nama gatti taaniiti kan itti faarfamu qabilaati nuti saba keenya irraa faarfamuu yookaan kanaafi miti mirga namummaa keenya waan dhabneef qabsaa'uun dirqama keenya ana ka ilkaan gurraachaatu siin jedhe warra ilkaan adiidhaan fedhan oromoo nyaatan waan ta'eef takka anka ilkee gurraachaa kun warra ilkee qabu na ciniinan je'e sodaadheen beeku buksiin irraa diigaa ilkaan isaaniitiin na ciniinan je'e sodaadheen beeku dhugaa oromoodhaa dubbachuuf ammaas eenyumaa hayyaman gaafadhu hayyama naa godhaaniin dubbadhaa jee no dhugaan oromoo dhugaa saba kiyyaati saba irraa dhalate namni jaalanne ni jira shanyii fi namni jaalanne ni jira shanyii fi irra namni dhara kaa'u ni jira namni rafee bulu ni jira sanyiin isaa tuqamte addunyaa tanarra namni fayyaa ta'u ni jira yoo awaama ta'e malee duuba gaa askanni janiin waraqaa san askanni jennaan dhoositee kan nuti iddoo waraqaa sanichiti bakka isin keessa bubbutaniiti asaabaan rabbi keessaa fuudhanii isis qabanii rasuulatti fidanii hoggaa dubbisanii ilaalan yaa warra makkaayetti xaliyaan tun habarri isi asaaba amanama jaala nabiiti kan lola badrii lola guddaa kanuma wajjin wayyaanee loleechuu kiyyo lolli badrii lolo wayyaanee sanii amma lolo uuditti jirra lolli uutu gartee rasuulli rabbii bakka gadin dhiisinaa jee biraa deemnaan laalma aanaa tanaa sallallahu alaihi wasallam bakka gadhiisanii moohaman akkamma isin taatan kana jawaar bakka hoggansi bakka gadin dhiisinaa nuun jennaan bakka gadhiiftanii nyaadhamtan jechuu kiyya ni naasawa beeytanii kun akka malee naasa'uu rabbi na barsiise akka malee haasa'uu na barsiise silaa dhaggeeffattee haasa'u abbootii teessanii ta durii san narraa bartaa sammuu ta xiillooyte tana wallaalummaadhaan xiillooyte bohoyte kana sammuu sobaan bohoke kana of keessaa baasii beekumsa kana seebitti godhi kiliin taata ofitti amantummaadhaan ziq taata
bareedaa taata jaartii teetiif jaarsa keetiif bareedaa taata saba keetiif bareedaa taata dhiira ofitti amantummaa qabu taata saba ofitti amantummaa qabu taata bareedina jechuun bar bifa miti bar namummaadha bar takka diimaa takka gurraacha ta'u bareedina jechuun dhugaadha jechuudha bar bareedina jechuun bar oromummaa jechuudha bar bareedina jechuun bar saba fiitiif wareegamu jechuudha bareedina jechuun bar dhugaa dubbachuu jechuudha bar bareedina jechuun dhugaa dubbachuudhaaf lubbuu wareegu jechuudha bar malee takka dheeraa yookaan gabaabaa yookaan furdaa yookaan qallaa taatee yookaan uffattee bareeddeedha miti bar gootummaa jechuunis bartana duuba gaa dhoggaa xalayaa tana dubbisan kuno xalayaan yaa warra makkaa humna rabbiin gargaaruutu dhufaa jira ofirraa eegaa isiniin jettii jaa rasuli rabbii rifatan as garagalanii maaliif kana goote janii umarfan mormarraa darbine jennama iccitii tana baase maaliif warra makkaa jennaan akka eeggatanii rasula faa balleessuu danda'a gaajinni sun door faa balleessuu danda'a jechuudha gaa hiikni isaa yoo waa takka ta'an itti gaafatamaan isinii seenaadhaan kaayatiin jira viidiyoo tana qaban yoo waa takka warri viidiyoo warra gadhiiftan sun guutuun kee gaafatamaadha waa takka sababa kanaan yoo dhufte akka waa dhufuun hin beeka waa hedduudhaan beekaan hin dubbadhu yoo waa takka dhufe itti gaafatamaan isinii akka ta'e shakkiin qabaate ragaa hin taane waan fiddaniif gaafatamaan isinii akka rabbittis akka seera oromottis hunda kee mana kee sirratti gubna qabadhu akkana wal dura tattaa'utti jirra hoggansi sun achi keessa waa takka haa ta'u qabsaa'onni sun waa takka haa ta'u wallaalla duuba gandaa fi kutatti wallaalla gosaa wal fixu feenya kana jala mureetiin isinii himakan qabadhu haa caaluu obsinee miti tan akkanatti madhimaan kiyya giggoo dhadhee taa'ee miti tana garuu nutis waraana harkaa qabna waraana guddaa harkaa qabna guddaa akkuma argettu akkuma arsittu akkuma booranittu akkuma wallaggattu akkuma shawattu waraana guddaa harkaa qabna nutis hoggantoota kayyooti uummata oromoo kaayedha humna waraanaa qabna akkuma abbootiin teenya qabaachaa turte arraas nu qabna qabadhu qabadhu hoggansi waraana kamuu dhufe haajuu mee kana miti isin haajuu kophaas dhufe no jechuun danda'u kan hoggaata no qaqalamaati bar jiruu teenya dhiifneeti gariin keenya si nyaata waraana ergina waan isaan nyaatan erginaaf garagaraani kannismi waan garagaraatiin dalagaa bi'ee akkas kana fixadhe maa kana goota jedhanii rasuulli rabbii mormarraa murra jedhan sababa kana mormarraa murra jedhan rabbiin ammas walla lola badrii lole dhiifama godheetiif hin jira jee dhiifama godheetiif hin jira jee hin ajjeefnu jechuudhaan lubbuun nama sanii maaliif akkana goote jennaan naan jaartota kiyyaatuun amaniini haadha abbaa kiyyaan amaniini isaan akkana jaanaa bahaniif hin kana je'ee je kana iccitii tana baasee je asaabaan kun osoo bakka san hin gahin silaa bakka san geesse morma sirraa murraa janiin adabbiin tee tana garuu osoo diina bira hin gahin karatti waan muramteef sirraa dhaabne jaa ni akkasitti najaa baasan jechuu kiyya iccitii sirrii rasuulaa kenne kana wanni rasuula irratti nu himeef nuun barsiisuudhaaf dhaggeeffadhu ummata oromoo guddaa irratti isin jaa ummanni oromoo kun hoggansa keenya hoggansi namaa miti jenne hoggannaan namaa miti namni hogganaa nama se'a
namni qabsaa'aadha malee hoogganaa miti. Kan nama hoogganu biyya takka hoogganu heeraa fi seeraa miti. Suudii ka hoogganu heeraa fi seeraa miti. Itoophiyaa ka hoogganu seeraa fi seeraa miti. Namni hoo maali? Heeraa fi seera Itoophiyaan keessa saniini bakka nu miidhaa jiru namaa miti bara heeraa fi seera Itoophiyaati bara. Heeraa fi seera Itoophiyaa santu akka Oromoon barbaadutti hin tumamini. Kanarra wal fixaa jirra. Ka Oromoo miidhuudha. Laal qabsoo beeki. Wanni qabsoo'inuuf. Jawaaris wanni qabsaa'uuf muummicha ministeeraa ta'uufi miti. Osoo hafuursitanii mucaa muummicha ministeeraa ta'uu kan inni barbaadu. Lakkii boo Jawaar muummicha ministeeraa ta'uu barbaadu miskiina Oromooti akka Oromoon bilisoomuu barbaadaaf qabsaa'ee mirga Oromoo dubbatee hidhame. Aangoo namatti hinaafeetii miti. Yoo aangoo taate Jawaar Abiyyi moosisee jira. Abiyyumaan moosise. Opiidiyoo bara meeqa nu fixe isuma dhiifama goosiseefi. Jawaar waan badii qabu. Jawaar uummata Oromootiif qabsaa'e. Jawaar muummicha ministeeraatis na godhaa waa isiniin hin jenne yaa. Akka waan inni hinaaffaa aangoodhaa qabu akkas fakkeessan as gubbaa warri isa jaalanna jiru kun kijibaan akkatti nama jaalatu hin beekne. Hoggaa nama jaalatu akkatti nama jaalatu beeke haa. Bar jaalalatan akkanumatti hin jaalatanii. Akkatti nama jaalatantu jira. Jaalalatana daangaa beek hin jenne isa rabbiin. Daangaa jiraami daangaa akkatti jaalatantu jira. Akka laal nama jaalachuu osoo hin taane akkatti jaalatamtus beeki akkatti nama jaalattus beeki. Jaalalaan nama galaafachuu maltaa. Gargariin osuma isaa jaalatuun rabbi geeni. Amma kadir akka malee jaalatte yoo kadir kufri hojjechaa jiraate kadir jaalaluma isaatiif kufri inni hojjechaa jiru yoo sirriitti rabbii keetii wal dhabde moo wal hin dhabne? Wal dhabde ka. Daangaala na jaalachaa jirte jechuudha. Jaalalan taane kanaafuu jaalala yoo na jaalatte baditti jirta dhaabbadhu naan jechuudha ka. Kufritti na dhiiftee siin jaaladhaan maali? Azaaban na galchuun jirta ifis azaaba galchuun jirta. Haasoynu malee. Duuba hin fudhannu yeroo hedduudha sirrii baasan. Walumaa galatti geerarri Haacaaluun keenya kaleessa 4 kiiloo jees geerares dogoggora. Dogoggora. Kan dogoggoraan yaadatamuudha malee kan seenaan yaadatamuu miti. Oromoon galma 4 kiiloodhaa tiimiti kan barbaadu galma abbaa gadaati. Oromiyaadha kan barbaadu. Kalas 4 kiiloo jennee geeraruun keenya Itoophiyaa jaarree jennee geeraruun keenya nu qalsiisee nu ficcisiisee boollatti nu galche. Jawaaris manii dhagalche Baqqalaas manii dhagalche Hamzas Baqqalaas kaanis Abaa'os Kaafaa'os manii dhagalche kaan qabritti galche waan uummata Oromootis gabrummaa baadhachiise waan ta'eef seenaadhaan kan yaadatamu osoo hin taane kan dogoggora seenaatiin yaadatamu. Real dhugaadhamu dhugaadhamiti. Dhugaadha. Itoophiyaa jennee geeraruun keenya kan seenaan yaadatamu miti. Kan dogoggora uummata Oromoo irratti dalaynee yaadatamudha. Kan dogoggora qabsoo Oromoo irratti dalayneen ilmaan Oromoo irratti dalaynee yaadatamudha. Ofirrattis dalayneen yaadatamudha. Walumaa galatti hundi keenya badiidha. Abbaa badiiti. Yoo badii teenya beeknee amanne moonee jirre yoo badii teenya amanne moo hamaadha. This is bright. Ifa. Qabsoon soban barbaadu. Qabsoon manaati. Mana keessatti jaartii teenya sobuu dandeenya, hiriyaa teenya wal sobuu dandeenya. Qabsoon tun garuu dhiigaa fi lafee tan abbootiin keessatti qaqqalamte. Tan ilmaan keessatti qaqqalamu, balayyii keessatti qaqqalaman. Rabbi naman dhiisu. Kalas Itoophiyaa jennee geeraruun keenya. 4 kiiloo jennee geeraruun keenya. Warra 4 kiiloo galchine santu deebi'ee nu qalee waan ta'eef qubni abbaaniif ka'ee ni ajaa'aa.
Yakke keenya ture. Keenya ka. Kanaafoo waan dabballee hin jiru dhaggeeffachuu dhaqa. Adeemsa qabsootiin deemuudha. Akka kanuma callifnee taariiba bakkatti deemnu hin beekne deemuu dhiisne. Kaleessa simaatu mun turre maal? Himaatu mun turre maal? Talammada akka nutti hin dhufneef dhiiga ilmaan Oromootis har'as dhiigatu dhangala'aa jira waan ta'eef har'as waboo hedduutu dhangala'aa jira waan ta'eef kan wayyaanee hojis waan biraa jaarrachuu dhaaba biraa jaarratee qabsaa'ota dirreerratti gatu deemus kan qophaa'aa jiruuf fiilmiin hedduu waan dalagamaa jiruuf nutis teenyee gartee dachii dhootee miti inni hodhaa jiru. Borus wayyaanee jennee geerarree akkan qaqqalamneefiin tajuraatiin irraa nu barsiisaa jira jechuu keenya. Takka kufnee jirraa lammata kufuun harrummaami. Kanaaf kanaan Oromoo taanee dura haa dhaabbannu. Dua arfan ya kan kawan. Mirga umat orang mau debat sudah kisani. Perfect lugar. Ethiopia ada itu sani. Jak kisani Ethiopia itu. Ethiopia jaruda. Jak aja lu di Ethiopia jaruda. Araf kilo 3 juta. Pakai berat aku lengkap. Kau ni tiada feminist tidak menesu kan. Kenapa? Oromo jaru kau malah Ethiopia jaru kau. Oromo geerar kau malah Ethiopia geerar kau. Terus himam sisu. Ijagu tu kan. Bekum sama sisa. Kenapa? Iceti wanin tani. Baaf tani khalezas.